arma koo bitaa kana baay'ee na dhukkuba. Naannoo waggaa 4 darbaan irra ture. Namattuu hin himanne namni kamiyyuu dhukkubbii arma kanaan irratti hin beeku. Maal taate yoo jedhan gara biraan himadha arma koo na dhukkuban jedhu. Mataa na dhukkuban jedha sobee kanan malee arma koo sun humnaa ol na dhukkuba. Garmalee na dhiita'ee booda hin diimatee achi isa dhiita'ee sana darbaarra bobaa koo jalatti dhiita'ee harka koo kana walitti butee kaawwachuu hin danda'u dhiitoo na jala jira waan ta'eef yeroo nama faana deemus gara biraan na dhukkubadheen himadha garuu arma koo kana humnaa ol na dhukkuba. Dhiitoon sun immoo dhaqee harka koo kana bakka harka koo kana ol fudhachuus hin danda'u waan ta'e lafaa kaasuu hin danda'u. Dhiitoon sun humnaa ol bakka harka koollee akka hin sochoofne na taasise. Guyyaa tokko lafa sanan taa'aa ture karaa nama waaqayyoo barsiisaa namni arma keessa dhukkubu arma kee bitaas dhukkubu arma keessa irrayyuu dhiitoon gara bobaa keetti kan dhiitee jiru jedhanii ani ofiifin dhufe ta'u naman na fide ta'u akka tan dhufe iddoo aarsaa kanarra ga'een beeku yeroo dhuma sun asitti naaf kadhatanii naannoo torbee tokko dhukkubbiin sun natti cimee jechuudha. Torbee tokko dhukkubbiin sun akka isa duraarra caala humnaa ol natti cimee torbee tokko sun booda dhukkubbii armaa sunis hin argine dhiitoon sunis bakka inni dhaqeen argine isa kanaaf dabalaati lafa teessanii ol kaa'atu warri isinitti dhaga'amu dhibee armaa jechuun in ulfaata warri isinitti dhaga'amu harka keessan walitti sagalee guddaadhaan illee gooftaa galateeffadhaa.